Ati eenyu maqaan kee? Ainaalam. Ainaalam eenyu? Solomoon eenyu? Abbaa keedhaa kan du'e akkamitti hidhaateen? Yoom ajjeesan? Gaafa sooma. Gaafa mammaa. Ayyee. Eenyu olee? Eenyu olee? Ilma isaa. Hangafa keedhaan obboleessi kee? Hangafa isaati. Obbolaadhaasi? Obboleeyyan ishee tokkichi sun bobba'eera. Galeera. Timirtii dhaqee. Tokko jiraayi. Obboleessi tokkichi jiraayi. Kaan immoo mana ta'a. Tokkichi immoo alma. Addunyaa yaasna jedhee mudhii hidhachaa innaan achas deemu karra seenanii habidda mana torbatti naqan. Mana torbasan keessatti hindaaqoon ro'oon muxutadhan qooti xindii meeqa isaan immoo habiddi isaan nyaate rifeensa isaanii hancaaca'e maaltu si hafe massaara fuudhi birrii fuudhi naan jedhan kophaatti na argatanii kana gubbaa massaara na dhaabe amma immoo mootummaa maaliifi eessa geenya biyya dhalanne eessa geenya baddaan nu danda'a girabaa gadi fixaa han jedhan maaliif nu fixaa maal balleessin keenya duguuganii dhaqan malee biyyi keenya dhaqeetoo biyya isaaniititti hindaaqota kaa'u fudhan balaan numarratti hambu maal ta'anet maal goonet bututtuu keenyallee maarashaa keenyallee halbee keenyallee carqii maashashaa keenyallee nurraa fudhatanii nu mannassaniiru dhuguma amma immoo barhaatti hin nyaanna jennee hamma gaafa duunutitti hin joollota teenya barhaatti dheeskis galjeessa horii keenya darabaatti ergis karaa jalaa dhufanii massaara adoo walirraan kutin lubbuudha kaan hin dheeffa han dheefu dadhabe asumatti nu duraa du'aniiru gootaraarra innaa gattu naa hafaa laata jette kaasee boba'aa abiddaa keessatti darbateera maaloo nuyi mangistiin nun beeku kani nun beeku dubartiidha dhiira hin jenne ijoolleedha hin jenne rabbitu nu uume nuyis waaqa kanan nu uume ammas waaqumatti buhannaa jira humna hin qabne xiyyiiti isaanumatti haffe'amu wanni adda addaa isaanumatti haffe'amu nuyi unkaan kaani miti kaleessumaa unumatti han tokka ikino asii gaditti kiskisan jedhee cabe jira nuyi maal balleessine wasarbii wuqeen hin beeku wasarbii namni wallaaleen jiru hin dhumnaa mahayyimi hoo taane oromoo hoo taane hin duuna waan immoo boota nuttaa godhanu faa baddaan nu fudhata girabaa olitti galaa jedhani girabaa gadi finna jedhanii halkan tokko nu bulchaniire nun bulchan asumatti mootummaan nu haa fixu maal balleessin badaluma maal qaba isaan immoo habiddi isaan nyaate rifeensa isaanii hancaaca'e maaltu si hafe massaara fuudhi birrii fuudhi naan jedhan kophaatti na argatanii kana gubbaa massaara na dhaabe amma immoo mootummaa maaliifi eessa geenya biyya dhalanne eessa geenya baddaan nu danda'a girabaa gadi fixaa han jedhan maaliif nu fixaa maal balleessin keenya duguuganii dhaqan malee biyyi keenya dhaqeetoo biyya isaaniititti hindaaqota kaa'u fudhan balaan numarratti hambu maal ta'anet maal goonet bututtuu keenyallee maarashaa keenyallee halbee keenyallee carqii maashashaa keenyallee nurraa fudhatanii nu mannassaniiru dhuguma amma immoo barhaatti hin nyaanna jennee hamma gaafa duunutitti hin joollota teenya barhaatti dheeskis galjeessa horii keenya darabaatti ergis karaa jalaa dhufanii massaara adoo walirraan kutin lubbuudha kaan hin dheeffa han dheefu dadhabe asumatti nu duraa du'anii gootaraarra innaa gattu naa hafaa laata jette kaasee boba'aa abiddaa keessatti darbateera maaloo
mangisti numbeku kani numbeku hii dubartii dhiiran jenne ijoolleedhaan jenne rabbitu nu uume nuyis waaqa kanan nu uume ammas waaqumatti bu'annaa jira humna hin qabne. Attam jirta. Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaan kutee gara keessan jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii kiyya quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'eechaan jira walloo bar waan lamaan lolam takka amantiin ishee islaama waan taateef lolam lammaffaa Oromoo waan taateef lolam biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran ani gara keessa waan takkaaf hinnu jarri tokko jiru islaama gaara tulluu takkarra jiru meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan nagaadhaa lafti kun maal lagaa jira kun argaa jira meela haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraame jaallan kiyya ni jaalala keessantu na fide elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallooti mormarraa kutanii gatan ilma Oromoodha mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon waloo waallachuullee dadhabe kunoo asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeetanii ilma walin maranii boollatti gatan maal jirraa jarana jirraa jirru jaran keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru an homaallee isiniin jechuun danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraadillee isinan jaalladhaaf bakka ala lafa kiyyatu fagoodhaa dhiigni kiyya dhiiga keessan waamoo isinii gochuu hin danda'u daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu karaa kamin isinii fida karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu gaaratti gashanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabne amma hajaat akkan sinitti maddaan jabaadhaa argan kennina rabbis waliin haa ta'u dhugaan keessan sinaa tiksitu oolchee sinaa bulchu harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu biyya keessan irra bilisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo karaan banamte anatu kanaan tuman fuudhi kanaan tuman elaa ummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata ummanni Oromoo kanaan qabamaa jiru lafa dheeraa taane haadholiin imimmaan taane dhaggalaasanii booda Innumna mana innumna esa daina. Biyya abbaa keenya irratti galtuu taane biyya abbaa keenya irratti kadhattuu taane biyya abbaa keenya irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. As keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun booy sheekichaan beekon garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaan jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu. Nuti raawwanni keessa jirru ijoolleen maa agartan kanas dishqaa achirratti dhamadanii amaarri dhufee raawwateennaa nurratti dhukaasee. Erga ol jettee tennee nuti yaadutti kaaneyyuu lafatti gale. Kana hundumaa kan godhe biyya sana kan gaggeessu dhibu. Ilmaan duddarraa galagalchuu isaaniiti.
dhaamsanna ilmaan lafa kanaadha isa abba inni abbaa kee faadha kee nyaate diina keeti itti galagalee cabsadhuuti uummata kee itti galagalee liqimsi abbaa kee faadha kee itti galagalee liqimsi kana caalaa hoomaayyuu jedhu ulfaadha. Ati eenyu maqaan kee? Ainaalem eenyu? Solomoon eenyu? Abbaa keedha kan du'e akkamitti hidhaateen yoo majjeesan? Gaafa ture. Gaafa mammaa. Ayyee. Eenyu olee? Eenyu olee? Ilma isaa. Boyne. Abbaa dhafeen. Hangafa keedhaan obboleessi kee? Anuma gafa isaati. Obbolaadhaaf? Obboleeyyan ishii tokkichi sun bobba'eera. Galeera. Timirtii dhaqee. Tokko jira. Kaan immoo manatti hafe tokkichi immoo aluma haxxee jira miti kaan immoo haadha fi mucaan tokko immoo asitti timirtii dhaqeera. Abbaa isheedha kan namni lama moo nama sadii ta'uu waaleedha? Abbaa ishee. Isaan manumatti awwaala. Isaan lachuu booluma tokko. Ilmaaf abbaa kun gaayyoom? Amma baqannee dhumne gannee dhumne kana fa'a. Manumatti erga jeesan manumatti dhiisan manumatti bakkee raggatan immoo manuma isaatti keessatti dhiisan. Boyne jadi sebab sama bodoh. Namni kasin bulan kita army kita. Namni kata tanya dan itu sini. As frabra jirtani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ilman orma Oromo. Oromo ansittan bu'a. Annamaan itti bu'a qabu nyaadhee garaan qabu yaa ilma kaa. Nyaachisee tayyaaddee garaa si kuusa jeenna biraa deeme. Yaa ilmaana yaa kunoo hirkadhee tantaa garaa nyaadhee garaan qabu yaa ilmaan kaa. Kunoo akkattiin hirkadhee taa'uun alaala maqaan kiyya ilma Abdallaa Sambilliiti. Yaa abbaati yaa ilma kiyya natti jabaadha yaa ilmaan ormaa sinan waammadha yaa ilmaan ormittiidha ilma ormittiin dahattee ummatte. Yaa korma kiyya raafan isin eeggadha raafan isin dahadhe yaa ilmaan kiyya natti isin tahe. Yaa ilma kiyya natti laafina ilmaan maqaan kiyya ilma Abdallaa Sambilliiti. Ya ilma kiyya mee maqaa kiyya biyyee kadhana baradhaadha ilma kiyya. Ya ilma kaa daraamaana amaanata ilma.